Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irra deebiin jiraatan. Yaani public speakeriidha kan nuti eegalle, namoonni hedduun hin eegalle waan ta'eef, booda akka sheenaa nuti hin namoonni hanga ammaa kana wajjin eegalan anarraa kaasi jijjiirama hedduu fidanii jira. Anarraa kaasi jijjiirama baay'ee fidanii jira. Kanaafuu jijjiiramni salphatti miti kan argamu. Jijjiirama hedduu barbaadani. Kanaafuu jijjiirama barbaadnaan kallattiidhaan waliin jalqabuu qabdanii. Jalqabbiin keenya egaa das nama ja'a, wallaahi wallaahi. Har'a kaasee iddoo kana dhufuu jiru baay'ee waraabuu ka'ee, garuu busy taaneeti. Kanaaf humna baay'ee qabna, wayii nama bal'aa wayii toora, wallaahi sobalchiisee dhiyoon sodaa isaan sodaatan. Maaliif akkasitti sodaatanii? Maal, kaameeraa nama nyaata takka, nama nyaata? Maal qofni dinni akkasii nama komalchiisuun? Ol viidiyoo tokko takka faana alitti namni illee kaameeraan jedhee gubbar kullannaan isaa garuu nama biraatiin isumaa guyyaa tokko wayii taate mucaa nama baay'ee duratti haasa'een beekuutu jira. San booda immoo qormaata dhufe, qormaata quraanaa guyyaa 15ffaati. Taraan xiyya geesse. Dhaqee eenyoo wanti irraa haadha qormaataa jira kanatti eenyu ol haa godhu. Taa maqaan irra deemee yaama. Ta yaama. Deemi ija eetiin deemee dhaqe. Maayikiin ture, maayikii kun taatu. Harki bara. Subhaanallah. Gala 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 qormaatamaa miti. Qormaanni kiyya guddaan soduma san ta'e. Akkasittiin quraana hunda waliin dandahee, alhamdulillahi, namni 5 ture rabbiin itti naa qabee beekaa ture. Takkaa akkasitti yaadii qabu. San booda illee xiyyeeffannoo kan hin qabne ta'e galee akkasitti jamaa keessatti waa hedduu daddabarfamee namoota wajjin walitti dhiyaachuu eegalee. Shafni tokkotu jira, duraasiidha. Duraasii dirree jaananii hedduu walitti dhiyaata. Inni narraa wayyaadha, akka ajaa'ibatti haasaa kan ni danda'a. Ani immoo isa biratti namni tokko yoo dabalame waan tokko dubbachuu hin danda'u. Naa sodaata. Yoo naaf isa taate akka ajaa'ibatti hojii haasa. Isa biratti namni dabalamnaan isheen dubbatu nama nagaati bakka. San booda isa osumaan dhaggeeffadhu waree ta'e boo boodarra namaa wajjin haasa'uu eegale. Garuu gara madaraka irratti ol ba'uu hin dandeenye. Nama biraatu sagantaan nu gaggeessa ture. Sagantaa muhaadaraa qabnaa akka jamaatti Adam Waazinaa jennaan. Maqaan isaa kan itti eegamu Adam Waazinaa jedhanii isaan sagantaa nu gaggeessa. Muhaadaraan sagantaan geessee jirti. Keenya dhufuutu keenya dhufuutu namoonni argamanii jiran. Kanaafuu baawoo kilaasii inni biraan jiru ee kottu hin du'u jeetiin eegalee, "Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bar salaam qofa jeetiin irraa gabbu'ee, san booda dirqamni ni hojjaamne, dirqama waan nama barsiifne hin qabu. Waanin silaanin dubbadha jiru takka osoo hin dubbatiniin waan nama biraa dubbadhee achirra gabbu'aa waaqa jechuudha. Itti qophaa'a. Itti qophaa'e baabbish. Haala saniin suuta suutaan suuta suutaan suutaan jijjiiramni dhufaa, fooyya'aa fooyya'aa jijjiirama guddaa dhufe jechuudha. Amma fooyya'ee jechuun amma ammoo international godhaan. Sagantaa keessaa dhiisi. Garuu jijjiiramni milkaa'inni xiqqoorraa eegala. Xiqqoo sanuu kan milkaa'e hazeeyin maayikii akkana godhurraa suuta jedhee haasa'uu dandeenya. Akkasuma ammas kaameeraa viidiyoo fuula dura taa'ee haasa'uu keetii dubbachuu eegale. Namni dubbachuu hin dandeenye tokkollee hin jiru. Kanaafuu ati kaameeraa dhokattee teessu irraan taa'ee. Kanaaf ati yaallan wanni hin danda'amne takka illee hin jiru. Public speakeriin faayidaan qaba. Faayidaa akka ajaa'ibatti qaba. Fakkeenyaaf gabbaatee namaa wajjin jiraachuuf dirqama maal gochuu danda'uu qabda? Hariiroon ati namaa wajjin gootu keessaadha jechuun. Itti fufi, itti fufi. Kanaaf amma zeenii silaa gaafa duraa dhiisi jetteeni nu maliisa. Dhiisi jetteeni zeenii nu maliisa. Amma kana sababa irraa hordoftoonni viidiyoo dhabuu qaban laasumaan mudannoo ta'e. Kanaaf viidiyoo waraabuu jira. Bakka keessummaa deemnee hiraata nyaanna jennee gabbaanne. Namni kun nan bira kan ta'e viidiyoo dhiisuu qaba. Uumaa wayyaa. Kun amma jijjiirama guddaa argame. Kanaaf inni argame viidiyoon isin kun boodatti. Kanaan viidiyoo waraabaa jirra. Yooniif yaalii ofirratti gootan namni takka illee sodaachuu ni dhaabdan, waan silaa dubbachuu barbaadan san gootanii fi argamsiiftanii jechuudha. Kanaaf Zayiniin kophatti haasa'uu hin dandeenye fuula kaameeraa duratti haasa'uu danda'ee jira. Ee, haasa'uu danda'ee jira. Garuu haasa'uun isaa international miti. Akkaataan sochii isaa likii miti. Xiqqoo yaada duratti namni as dura nan beekne gaafsa namoonni hedduun nan beeka waan ta'eef. Haala nan keessa ture. Isaan amma hin hubatan. Garuu anaatu of beeka. Jijjiirama kan kee immoo kun nama biraatti wajjin hin beeku. Ati wal bira qabdee madaaltee kuffiftu. Fi kaleessaatii wajjin irraan kana. Kalee guddina kiyya maali? Arra hoo jijjiiramni maali? Jetteeti wal bira qabdee sii kaleetii fi sii arraa madaalchifta malee Hiriyaan tokko akka ajaa'ibatti haasa'a, public speakerii bakka dandeettii ajaa'ibaa qaba. Garuu duuba isaadhaan beektu. Jalqaba namni kun akkam akka ture hin beektu. Waa nama ati dubbise hundumaa waan bakka yeroo hunda akkanumatti haasa'aa dandeettii haasawaa kan qabu seeteeti ani hin danda'u jettee namuma san teessee ilaalta. Nama qofa laaluun si milkeessuu hin danda'u, nama qofa laaluun si jijjiiruu hin danda'u. Nyaanni ni dhaqama. Nyaata kaameraamaaniin amma beelee jira. Yeroo viidiyoo hin yaadne qama fudhachuu danda'uu hin danda'u. Maal jennaan bakka kun amma ofitti amanuu danda'u qaba. Waan kana godhanaan godhuu danda'u. Kaameraamaaniin haa beela'u, ee haa beela'u. Viidiyoo waraabuu qaba. Dirqama ta'a. Waan tokko ni godhee ni danda'u. Kanaaf inshaallah inaan walitti deebinaa daqiiqaa meeqa keetiin jira? Daqiiqaa meeqa? Akkasii. Kanaaf daqiiqaa hanga kana afuuf gahaa imalarra jirra. Nyaannee walitti deebinaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jaalannaa yaala.